waaqayyoo waaqa keenya gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoos gochaa kee oolmaa kee kennaa kee hundumaaf si galateeffannaa. Galanni ulfinni guddaan siif haa ta'u. Abbaa keenya fayyisaa keenya eegaa keenya uumaa keenya si kadhannaa si galateeffannaa. Galanni ulfinni guddaan siif haa ta'u. Nagaa fayyaan nagaan nu bulchitee waan nu geesseef galanni ulfinni guddaan siif haa ta'u. Nagaan nu bulchite nagaan kan nagaan nu bulchite immoo nagaan nu bulchuun jaalala kee guddaan nuuf haa ta'u. Fagoorras teenya iddoo garaagaraa teenyee kanaa fudhachaa jiru yaa Waaqayyoo qulqulloota abboota keenya ni qiyaaseessuun Konstantinoos irratti isaan gidduutti argamtee akka isaan geggeessitee walitti qabama keenya marii bakka tokko taasistee qulqulluu hafuura keetiin yaada keenya ministeerota nu geggeessuun jaalala kee guddaan nuuf haa ta'u. Abbaa keenya mana adabaa jiran yaa Waaqayyoo mana hidhaa kana keessaa nagaan isaan galchuun jaalala kee guddaan nuuf haa ta'u. Kaayyoof karoora isaan qabatanii jiran yaa Waaqayyoo kaayyoof karoora qabatanii jiru kun kan mana kiristaanaa keenyattiin milkooftuu amantoonni ittiin jabaatanii dhaabbatanii mana amantaa tokkittii qabnu kana keessatanii mootummaa keessa gootee nu milkeessuun jaalala kee guddaa nuuf haa ta'u. Kan nu loluuf kan nu qoru yaa Waaqayyoo lola seetu bifa mul'ataa bifa dhokataatiin fagoorras dhiyooras dhaabatee nu waraanuu barbaadu nu miidhuu barbaadu nu balleessuu barbaadu nurraa fageessitee ergamoota kee seexanuu majaajii diina lubbuu keenyaaf foon keenya koruu nurraa rukuttee fageessuun jaalala kee guddaa nuuf haa ta'u. Mana kiristaanaa keenya Ortodoksii Waldoota Oromiyaa kaayyoo ishee karoora ishee nu geessuun jaalala kee guddaa nuuf haa ta'u. Kadhannaa keenya hundumaa akka nu dhageessu kan daganne akka nu yaadattu ayyaana araara kee akka nu baay'istu jalqabaan godhamaatti nu wajjin taate akka nu gaggeessitu yaa abbaa keenyaa jennee si kadhannaa. Yaa abbaa keenya samiirra kan jiraattu maqaan kee haa galateeffamu mootummaan kee haa dhufu jaalalli kee samiirratti akka ta'e akkasuma lafarratti haa ta'u. Kan nu ga'u buddeena keenya irraa nuuf kenni yakka keenya nuu dhiisi nus warra nu yakkaniidhaaf akka dhiisnu qoromootti nu galchin hamaa nu oolchi malee mootummaan hankeetii humni galanni bara baraan nagaa argamaa Gabriel qulqulluu yaagittii Maariyaam nagaa siin jenna yaada keen durbaa foon keen durbaa yaada Waaqayyoo isa mo'asiif nagaan ta'a dubartoota hundumarraa fo'amtee ati kan eebbifamteedha. Gadameessa kee kan eebbifame gammadee ayyaana qabeettii Waaqayyo si wajjin jira jaallatamaa ilma kee gooftaa keenya Kiristoos nuuf qabu keenya irraa nu haa qulqulleessu. Galanni abbaaf galanni ilmaaf galanni hafuura qulqulluu sabbichaaf arras yeroo hundaa bara baraan haa ta'u. Ameen.